kenna akka itti gammaddan akka itti hojjettan jettee nu beeksifta nuti sin beeksifna waliin beeksifna waliin hojjenna karaa keenyatti akka dhufanii galmaan namoonni hojjechuu barbaadanis sagantaalee adda addaa qopheeffannee jirra sagantaalee san irratti immoo in hojjenna sirriitti babbareechifne bifa miidhagaa ta'e gara miidiyaatitti hojjechuudhaaf qophiidha. Lolteela rigaashole lolte durara argeela rigaashole bilaashi boodi. Ni beekta keessa koo garaa kootii orootiyaa keessa garaa kootii jaalala kee jabaaf orootiyaa akka kennuusaatii orootiyaa akka kennuusaatii. Nangaafati maaloo hin himadhu beekee akkan si jaaladhu qofanii nan beeka akeeke. YouTube kennerraa nu argachuu dandeettu isin hundi keessanii jiru YouTube jala seenaa like subscribe share akka walii gootan isin jira asii miidiyaa jechuun akka hin daganne namoonni karaa kanaan dhuftan wantoonni nu hojjennu gara fuulduraatitti wantoota babal'aadhaa wantoota babbareedoo hojjechuudhaaf qophoofnee jirra. Akka irraa waa barattan akka itti fayyadamtan isin jenna namoonni loogoo hojjechiifachuu barbaaddanis karaa kanaan isinii hojjenna karaa telegiraamaatiin yuutuubiidhaan tiktookiidhaan karaa hundaanuu nu argachuu dandeettu karaa kana koottaa gara keenya koottaa isiniin jedhaa wantoota gaggaarii irraa muuxannoo fudhachuu dandeessan. Silkii kee fidi. Mee waan godhaan silkiin kee fayyadu. Ikkoo atama fakkeenyaatiin dhufte arsii miidiyaa gaafa jettu. Ana siya fuudhaa bataa miti yoo sanachiin na laalta yeroo yuutuubii kanaan hojjedhu jechuudha. Amma yuutuubiidhaaf qophaa'e loogoon kun hojjetame yuutuubiidhaaf malee. Meeqan hojjechiiste gam? Gatii isaatii miti amma namoota hedduu hojjechiisuudha maaliifi hedduu sirriitti dhaabee miidiyaa kana babal'isaa jira waan ta'eef namoonni na jala hojjetanis hundi isaanii loogoo kana uffatu kanaan hojjetu yoo barbaadde duubaanillee. Duubaanis hin jiru jechuudha. Duubaanillee jira kanaafuu hundi isaan hojjeta namoonni as jala jiran. Seenaniin hojjetanii asis maatii keenyatti makamtee akka nu wajjin hojjettuuf yookiin immoo namoota sheer gootee daddabarsitee asii miidiyaadha yuutuubii irraan seenaa hojiilee keenya akka itti gammaddan akka itti hojjettan jettee nu beeksifta nuti sin beeksifna waliin hojjenna. Karaa keenyatti akka dhufanii galmaan namoonni hojjechuu barbaadanis sagantaalee adda addaa qopheeffannee jirra. Sagantaalee san irratti immoo in hojjenna sirriitti babbareechifne bifa miidhagaa ta'e gara miidiyaatitti hojjechuudhaaf qophiidha. Namoonni galmaa wadan immoo dhufanii akka galmaan kun qalbitti hin hojjetamne waan lafa jiru miti jechuun waan hojjetamee amma qabatamaan qophaa'ee jirudha waan ta'eef kana booda asii bakkee nuti hojjennullee mana kanatti. Bakkee biraatis damee qabna achitti sin hojjenna kana yenna kana fakkaataa hojii kenna as keessatti yoo nu hojjennu ati quban qabdu yeroo gaffillee gaafa akkana argisiifnummaa mul'atee jira amma raasatti ba'ee jira karaa hundaan mul'ata yoo bakka